Akkam jirtuu? Nageenyi badhaadhaa, babaaroo, gagabbo'oo, cocoommiinii, hamba nagayaati wayaatu sa'a namni isin nagayaa isiniin jechaatii. Adhaan tanaa dhaamsa gabaabaa tokko, dhaamsa adoon ta'in akka barnootaatitti, icciitiin moo'ichaa maan waan jedhurra irraa dubbachuuf deema. Icciitiin moo'ichaa akka nama dhuunfaatitti, icciitiin milkaa'inaa jechuudha. Icciitiin milkaa'inaa akka nama dhuunfaatiin maali? Akka sabaatitti hoo? Namni gariin maaf milkaa'aa, gariin maaf milkaa'uu dhaba? Barataarraa yoo kaatanii jettan, barataan tokko cimaa maaf ta'aa, kuun maaf cimaa ta'uu dhaba? Dubbii dhalootaa qofa? Uumama genetic makeup qofa moo psychological factor jira? Psychological yoo jennu xiinsammuu jira moo hin jiru? Akka sabaatitti hoo, sabi tokko kan milkaa'u, kan mo'atu maaliif jechuun factorii hedduu jiraachuu danda'a. I mean, contributing factor, wanni akka namni tokko mo'atu godhu yookaan wanni akka sabi tokko mo'atu godhu wanni hedduun jiraachuu hin danda'a. Garuu isaan keessa wanni akka malee gahee guddaa qaba tokko tokko irra dubbachuun barbaachisa. Kana yoo innaa jennu, akka nama dhuunfaatitti icciitiin mo'ichaa, waan nama moohaa nama godhu keessa maal fa'a? Akka gareetitti yookaan immoo akka gurmuutitti, akka sabaatitti hoo waan jedhu irraa gaggabaabsee dubbachuuf deema. Akkuma beekamu, ilmi namaa, nami ilmi namaa hundinuu dhalootaan waluma qixaa iteetu. Ammoo nami gariin waan hedduu irratti hin milkaa'a. Waan godhuu fedhu tokko hin godha, hin milkaa'a. Nami gariin immoo hin milkaa'u. Maali icciitiin isaa jennee of gaafachuu qabna. Icciitiin isaa maali jennee of gaafachuu qabna. Icciitiin inni guddaan tokko ofitti amanamummaadha. Self confidence jechuudha. Ofitti amanamummaadha. Ilmi namaa, namni ofitti amanu yeroo hedduu hin mo'ata. Namni ofitti amanu yeroo hedduu waan godhuu fedhu tokko hin godha, galmaan ga'a. Hin mo'ata jechuudha. Waan dorgomu tokkollee mo'ata, waan fedhu tokko hin argata. Namni immoo ofitti amanamummaa hin qabne yeroo hedduu hin argatu. Namni ofitti amanamummaa hin qabne hin argatu. Wanni kun maalirraa dhufa gara jedhutti haa deemnu. Wanni kun maalirraa dhufa gara jedhutti yoo deemnee jenne, ka'umsi waan kanaa yeroo hedduu waan tokko jira, law of attraction jedhama. Law of attraction jechuun seera waa harkisuuti. Aadaa Oromoo keessa hin jirti wanni kun. Aadaa Oromoo keessa yeroo hedduu maan jedhanii, wanni ati irra deddeebitee jettu tokko sirratti uumamaa jedhama. Wanni irra deddeebitee jettu jechuun maal jechuudha? Wanni ati yeroo hedduu dubbattu waan san attract godhu jirta. Ofitti harkisu jirta jechuudha. Akkuma faranjiin amma you are what you say or you are what you speak. Waanuma jettu tokko taata. Waanuma dubbattu tokko taata. You are what you think you are. You are what you think you are. Waanuma yaaddu taata. Because wanni ati dubbattu sun waan yaaddu dubbatta waan taateef, wanni ati irra deddeebitee dubbattu sun waan san harkisaa jirta waan ta'eef, wanni sun qaama keeti ta'a. So ilmi namaa tokko yeroo hedduu irra deddeebi'ee jechuudha. Irra deddeebi'ee nama tokko, ijoollee xixiqqoo tokko amma ati sodaata, ati sodaata, ati sodaata namni hedduu yoo jedheen, maatiin isaa yoo jedhuun taate, maal yaadaa dhufaa? An sodaataadha jedha yaadaa dhufa. Adoo resist illee godhe, haga tokko resist haa godhu malee, wanni sun sammuu isaa keessa uumamti. Namni sun dhaqee dhaqee sodaataa ta'uun isaa hin hafu jechuudha. Waanuma sammuu kee keessa jiru taata. Namni ammoo an dureessa, an dureessa, an dureessa, an dureessa jedhu, yeroo hunda waan sanii yaadu, akkasitti yoo ofi fudhate, carraan inni ta'u akka malee guddaa jechuudha. Namni an dureessa jedhee yaadu tokko carraan inni dureessa, because durummaa harkisa, because hin harkisa jechuudha waan sanii. Barataan kutaa baratu keessa amma barataan gariin yeroo tokko yoo kutaa keessa tokkoffaa bahuu jalqabe, yeroo hundaa hin baha. At least sadarkuma ol aanaa deema. Maaliif? Ka ammoo qabxii hin finne, barataan qabxii hin finne tokko achumaan immoo haaluma saniin deema malee, ka jijjiiramu rare case, yeroo tokko tokko malee, namni barataa dadhabaa irraa gara barataa cimaa jijjiiramu guddoo hin argita. Barataa cimaallee ka kufuun argita. Maaliif? Barataan cimaan kun maan develop godheera? Sammuu isaa keessa maalti jira? Hin danda'ama waan jedhu jira. Hin danda'ama jedhee waan yaaduuf